Dammee fi iyyuuni jechuun wal jaallataaru kaani akkam jechuun jaalala sabboonummaa irraa jaalala biraa jedhanii odeessu. Oduu namaati laal. Sinteen hin kolfin kaate. Naa kanuma fi sin barbaade. Magalaan jiru yaadu kee maali? Jechuun bakkeedha wanti dubbatamee sin immoo maaf gaaffisitu biyyo. Jechuun namni ani jiraamte haala takka fakkeenyaaf namni oduma garaagaraa odeessaa tarii namni nama arguu miti namni nama arguu danda'a tarii immoo hinaaffaadhaaf immoo waa baay'ee haasa'uu danda'u jechuun namni oduu kana isiniin jechaa jira. Yaadni kee isinii galee na hubattanii? Na hubattanii? Na hubanne? Maaliif na galli? Akkamitti isinitti himu? Si galeeyyu. Ani laa hamaa biraaf hin jenne bara jechuun immoo akkasii walirraa fagaattaniif miti yookaan immoo akka isin waan biraa taataniif osoo hin taane hin jiraa miti nama oduu namaa kan dadhabe laata. Namni akkana jedhaa jaleetiin deddeemtee maal taati jechuun bakka waa baay'ee haasa'u sim jedhanii odeessu kan nama oduu namaati laala. Humnaati oduu namaati boleetti keessa kitaare. Ati amma riftuutti dammeen xanneedhaan duu qabdi. Amma nyaatti baate. Amma nyaabee. Sanuu nyaatti guddattuu furdattuu gubadhe. Nyaachuu qoori. Ilma nyaatti homaa takka bakka. Homaa takka. Godaraadhaan. Wajjumaanyaan namaaf uqqattee maara shimma maqsatti fallaan madaate Kan mataateen. Fallaana wayyuu jedhamanna. fallaan mataate. Jaarsi koos nageenyaan garuudha dhugaa indallan. Haadha fi maasti jaarsa magee kana maali guyyaa tokko nutti agarsiista? Jaarsa koo tokkicha koo ija koo Jaarsa dammee. Eessa fa'a? Tokkicha dammee. bareedaa koo Maal fa'a? achi gaafatee na raadaaran yoona. Achi dhaabattee ilaalaa ta'eena. Viidiyoo keessa Natti qoosu laal dhuftee nan fudhattu. Viidiyoo keessa Ilaala dhiinkaan silaa viidiyoo kana ilaalaa. kottu narraa fudhadhu. Na gubdee na. Na gubde. Hara cirree qopheessine Dhuftee nan fudhattu ayoo ishee. Fagoo jirta moo dhiyoo jirta? Kan jedhan sanatti banee yoonan sin hin bochise. Maaliif hin bu'aa? Waa mati rumuuf kaatiif hin bu'aa? Boosatti. Maalichuudha? Maal akka taate? Maali yoo uffata miicuu laawundariin jira. Uffata miccuu ta'e laawundariin jira. Yaaddessu inni kun. Laawundariin akka kootti si qulqulleessaa yoon Nyaata ta'e immoo akka kootti qulqulleessanii dadachaasanii mana kee dhiqanii qulqullee. hojii isaaniitiiti dadachaasa. Sarraatanya galfanna qabaanne. Sarratanyaan akka dameetti siif ajajamti taanaan rakkoo hin qabu. Maali akkatti? Rukuttaare. Rukutta. Nagaadha manni. Karaatti baatanii. Yaadu maal takka takka qilleensa fudhachuun isin barbaachisa. Waan inni rool dhufe. Gadi dammee sitti dhiistee gadi dhuftee butee ni fudhattu ati. Silaa ture kana ammoo fudhattee butee badeeriini. Silaa seen maaf rakkaata. Fiignee maal deebinee qaqqabne gaaraatti maali? Salleen ba'uun olkaa. Jaarsa kee biran deematte ante. Jaarsa maali? Andeega. Naneerumaa fanii. Looshaa misirroo lama. Sigaggeessina. Looshaa cidhagaa ila. Itta yoon hin qabu. Sigaggeessina. Ibboo saamaati gaafaniiru mboosu. Animmoo maa doodee maartaa yeroo maartaa hundee. Maati. Naan imboochu taana yooni isuu bira nan jaalatu jechuudha. Nan bu'a. Waaqa. Maaboosa. Sooftii bittee nama. Maaboosa imbooneti yooni. Dafi yoo si danda'ame dafte. Paaki wanni isaa sana baadii guutuun si bita. Baadii guutuu sana xiqqishu sana osoo hin taane hundi. Yoo danda'amne dafne feestaalee kee agarsiis baasna. Borsaa uffataa kee baasne. Ati hin jenne kun. Ariifannee si geggeessina. Atumtee rumtee Yooni wajjin gadi baasnee geggeessine yooni dafne. gadi baafnee baqa yeroo fakkeenyaaf namni yeroo jira miti qodaa bitullee hin gaafatu. Imboo ko imboo be boletiin yeerumaan imbooni. Imboo ani nan fuudha imboosa. Yeroo fuudha imboosa. Imboo yeroo fuudha moo. Enna. Ochi nan fuudha. Imboo asayyuu. Maamile. In argita. Fuudhiitii na argita. Baqa sana booddee ko ati anan yaadattu. Baqa lamaan keenya yoon boonyu ani sen fuudhu ati sen heerumi. Animmoo naneerumaa kaanii karoorfadhee Isheen beeru. isaa heerumtu atis fuudhi. Karoorfadhee kaanii heerumuudhaaf. Si jammarate in turte amma yoo hin turreeti. Isaati. Anuma. Dafee heerumeeti. Hin turte. Heerumu. Eesh. Heerum. Bakka deemee tan faayisa bira. Isa bira deemee tan deebi'ee dhufu. Achi geessee deebitaa jechuudha. Taphachaan eega. Walumaan taphannu. Oomisha. Maal yaada maaltu argame? Maaltu argame akkuma yaadamu sirraadha. Maal reekas karaarra manarraa sachi ani naaf feeftaa jedhee inni jiru. Waadlaas Feerra. inni kan duratti tika. Gargaarsa feerra kan yeroo si ba'a.
Anima amma barbaadu. Amma saanduuchii naaf ersiin jennee. Sinafeera shindeemna. Okkee kan deemu. Nama eegaarra. Nama eegaarra. Maanni garuu namni eegaaru naan galle. Nama ka? Nama akkamii? Namni akka qabaa? Jechuun eenyu eegaa jirra jechuun barbaada. Nama eegaarra nama dhufaara nama. Natti himne eenyu akka ta'e nama eegaa jirra naan jettee malee. Nama eegaa jirraan jedhanis. Akkoo eenyudha natti mikaamin maal rakkoo qaba? Namtichi moo? Nama dhiiraa? Nama. Dhiira. Miti? Dhiiras dubaras ta'u nama. Akkoo eenyudha natti ganniidha. Ganni maal jetti? Maal gootesi? Maal hin beeku. Wanti isheen gootan jiru. Maal hin beekare? Eenyu dharii naa hordoftoota keenya immoo nagaan gaafanne. Siidha kan balleessa. Nagaa gaafadhu ka. Situ na dagachiise oduudhaan na qabee na dagachiise akkam jirtu sin nagaa keessanii nutoo nagaa keenya kunoo egaa gootichi jaalala jechuun yooniin irraafeera jechumaafi Maal nafim? lola deemtee turre deeggadda Lola sanii. Namni itti fu'an gana. Hambifadhee irraa akkuma ta'e irraa buufadhee. Wanta fe'in jiran. Gaafa yaadu garuu halkan amma solitti dhaadachaa jiru karoorri isaanii naaf hin galle maal akka ta'e immoo namni eegaa jirru isaayi. Mucichuma dhufaara maanne. Hin qoosiin qaba. Irra kunnaa bakka. Qoonna nama bidaatti malee bararootti ana dabalattee eegdaare. Wanni maanne. Nan baqadhaa amma inni sirriitti. Kobilii fardhu na eegi. Baqata. Akkasi. Ayi obboleetti na dhiistee baqattuun qabachuudhaani. Asiifan du'aa ta'e na baqadhu. Yeroo tokko. Si fayyaa? Yeroo tokko. Nadhawu. Eenyudha garuu kan eegaa jirru naan galee. Ani yeroo itti rukutachuudha. Ati immoo hin qabdaa. Eenyuun qaba? Namtichi. Nama ammas ga'umu. Ammas ga'amuun ga'a. Nama. Qotiyyoodha. Qotiyyoo dhiibbaa barbaadde nama bar inti. Amma fedhe haa guddatu nama. Ikkoo nama garuu ani ikkoo isa biratti sumuuniin fakkaadha. Isa birattuu sumuuniin fakkaadha. Isa biratti immoo dumbulloo doolcheen fakkaadha. Sumuuniidha moo doolchee caala? Guddina namaa ilaalinati. Humna ofii beekuun immoo bare akka ollaattiin bulanii akka ofitti malee dhukku. Humna keenya si dabarsa rakkoon hin jiru sodaatu. Yoo si cabses manuutti si yaallachuu na wayya. Kobilee rukutteen baqattee fidde inni guddaa dandeessin qaqqabu waan ta'eef fidde baduu dandeessa. Guyyaa biraa na qabate waati na bira walta. Si bira wala si fuudheen deema bakka hojii bakka hundumaa waliin deema. Tasa orna xirfee kophaa kiyyatti. Maaltu na liqimsa gaafas lafti dootee na liqimsti moo na fudhata. Eessa baasaatti si geessa kun? Hara. Rappi. Eessa na geessattee yaaddatte? Inni Eega. bakka nan geessine namni ko nama miidhuu barbaannaan bakka nama geessine hin jiru. Moo takka osin gabu. Barbaadu ani biraa deebisii jedhee asitti itti mee dadhabe. Dhiisii biraa fi jennaan didee. Yoo rukutannis annan yaalladha malee lolan dhaqu. Asumti na yaala namni rukutamee haa galu. Atumti na yaaluun dadhabin. Gaam. Egaa yoo akkas ta'e akkas wayyoodha. Shamma saanduuchiin ana feertu. Sina feeraa qoy maani namni keenya sinne baran gayuu naayyuu eegaama jirra. Eenyu dhagaaruu nan galee qoosaan qoosadha. Eenyu inni natti mee inni amma maafas dhaabbannee gaarra maaf hin deemnu bakka inni jiru. Hin deemna addu fakaasamu as dhiyoodha manisa. Manisa as dhiyoodha innate. Asafara kana. Asafara keenya eenyudha namni jiru. Safara kana nama jiru beektu. Ikkoo eenyudhaan jedhe qayyuudha. Eeyyoo. Dhugaamu. Maaliif mana barbaadu? Obboleessa isaati. Obboleessa iyyuu. Maal ragoota obboleessa iyyuu? Wal baraddaare. Walaa gudi. Maal fidattee ati immoo barana? Fira isaa baruun qaba dheedhi. Maal jalqabdee yooni? Maaree nama maal inni eegale. Maal inni reenatti mikaa maal feegnoo? Waan isin gaafadhuun qaba booda. Maal gaafadda? Wal batti isin gaafadhuudha. Maal gaafadda natti mikaa dura? Wal batti isin gaafadhaa qoy. Maalni naan kalle koonu nan dhibbisin kaan. Maafa si dhibbisa yaa dhufu. Ikkoo inni yoo dhufe maal rakkoo qabaati nan gaafattuan. Dawallee waamnaa haa dhufaa jira waan ta'eef hin beeka bootaa kana. Timeen jira. Maalitti himte ikkoo natti mikaanitti? Isin affeeruuf. Sammuu akkanatti asitti nu eegdee nu affeertu. Jechuun asuma har'a waliin deemna bootaa deemna waliin bakka deemnu mana nyaata sanitti maaf hin dhufuun deemna achi deemnee dhufu. Isa moo dafee dhufuu naan jedhee ture natti toluu safarumatti na eegii naan jedhee naani isnee deemne. Yoo dadhabee kaasaas meeqaas dhaabbanne. Baaduu masarata isaa. Barbaadu. Annaa baddu. Natti meemmoo maalidha? Dadhabde. Taa'olte moo. Maal natti taa'olte kafana keenya miccisiisaa oolte.
maal beemichi ta'e baay'ee miti እኮ ማን ረይነት ንካና ከፈዱ ማን inni nufu ዩሙ አልማለም ቤካ እንደ ሲቶዩ ደና እንጀ ደኮን ማተን ቤካ kanaafuu adufu kamarre እኮ ናቲሚ sinneessu tanne waliin asne maajar jirta deessa deemu fi jaarsa kobra deemu jaarsa kobra deemta ani mochiin si gaawwanna ta'e fi inni barbaadu na bra na kan deemu barbaadu ko baake jaarsi ko jaarsi keenya ana obboleessa obboleessa obbolummaa manatti kabadhaasa fudhatee turte obbolummaa manatti jaarsa na keessatti hafe bara jecha isaa sun na keessatti hafe manatti obbolummaa dhuguma leekko obbolummaa manatti alatti immoo waliin beeku sin beeku na beektu dabra darbita amma beektu alatti waliin beeknu kasi keetti wal beekna akkanatti si qaba keetti wal beekna ati ko baay'ee indina gurruma eegana akkasitti qaban si kimmiidhan jechuudha is beekna naman asin beeka nan beektu sin beekan jedhe yooni dammi akkama faazarii taate bakka faazarii buute hin beekanni abbaabba hin beekanni maaliif akka yooni dammi jedhe hin beekan yooni damme odoo jedhu sanuu hanga fakkii ta'e immoo gaddeebeen immoo miti damme yooni ati kan kiyya sirriidha kan kiyya dhugaa keeti ankooti amma maan reenatti mi kaamaal eenyu inta reego enda walaafi maal ta'e laata maaliif nu barbaaddeeti naan gallee baran waan isin barbaadeefan qabaa tokko maaliif nu barbaadde isin barbaaduu danda'u ana dhoksiteemo akkama softa ana dhoksiteemo ana si dhoksere natti mi kaa waan nu barbaadde iyyuu din dhufaa naasumnaas hin jechaan jiraami hin dhufaa sin jedhe miti ko natti mi kaa maaliif barbaadde way kan anda walaafi yaa dhufu anda walaafi maa jirta tekkan waan nu gaafattu na ajaa'ibe maaf sin ajaa'ibare maal nu gaafatta reenatti ati nimtu garuu lakkii yooni lakkii natti mi lakkii yooni lakkii simmichu kufa maffa simmichu michitu mana baatee na edda kasan nabba kadhan bada godaanaatti nabba godaana gaarii achitti sharaasii fideen bakka keessatti sinan argitu jalaan bada qoy samana tokko sitti baduufi an argitu dammeeto itti homboy an argitu wala hin baa'isin shi dammeeto chadaqxee itti toon maani ati karooruma baduu qabdaa nan bada jaarsa kootu beesi fudhadhee tan bada naan jechaara eessatti mana keenyatti qubsanii ooyoo maani nan dhufattee maan turte maani karaan fagoodha isinidha warra akka namichi dhawee deemu fedhu motoraan karaatti bahee dhaabbatu sin argeera badhufe kootu akkaachi jira dhaabatarra oole kottash kunuutti as ga'ee ko suma as ga'ee walaafi hin jarjarre jechuudha qoyaa dhufu maal akka nu gaafatu garuu naan galle akkasaa walumaan dhaggeeffattanii waliin haasofnaa maal haasofna baay'ee maal dhakkoo natti kaati maan natti hunda jarjarsa ani maan jarjareessitu kun na gaaffii nattume gaaffii mana sitti umre maal nu gaafata jedhee isha tabbisa tabbaay biyyi keenya tabban qabu malee ammoo isin maddadhabe malee nagaadha kaasi malee kitti rukuttaare rukutta nagaadha manni karaatti baatanii yaadu maal takka qilleensa fudhachuun isin barbaachisaadha waan inni rool dhufe gadi dammee sitti dhiistee gadi natti butee fudhattu ati silaa ture kana ammoo attee butee badeedheeni silaa selmaa firrakkaadha fiignee maal deebinee qaqqabne gaarattoo maali sallee bahuun olkaa jaarsa kee biran deematte ante jaarsa maali naneerumaa fanii looshaa misirroo Sigaggeessina. lama looshaa cidhagaa ila itti yooni Sigaggeessina. ibboo isaa maati gaafaniiru mboosu animmoo ma doodee maartaa yeroo maartaa hundee Maate. naamboo imboochu taana yooni isoo bireedan jaalatu jechuudha namboo waaqa Maabbossa. sooftii bittee nama Maabbossa imbooneti yooni. Dafi yosi danda'ame dafte. paaki wanni isaa sana baadii guutuun si bita baadii guutuu isaa xiqqishu sana osoo hin taane indi Yoo danda'amne dafne feestaalee kee agarsiis baasna.
borsaa uffataa kee baasnee. Ati hin jenne ko. Yooni wajjin gadi baasnee geggeessine yooni dafnee. Gadi baafnee bakka yeroo fakkaam namni yeroo jira miti qodaa bitullee hin gaafatu. Imboo be boletiin yeerumaan imbooni. Imboo? Ani nan fuudhan boosa? Yeroon fuudhan boosa? Imboo yeroon fuudhamoo? Enna? Ochi nan fuudha. Imboo asayyuu. Maamile? In argita ka. Fuudhiitiin argita. Bakka sana booddee kooti ani na yaadattu. Bakka namni keenya hin boonyu ani sin fuudhu ati sin heerumin. Ani naanee rumaa kaanii karoorfadhee beeru. Isheen isaa heerumtu atis fuudhi. Karoorfadhee kaanii heerumuudhaaf. Sijjammarate hin turte amma yoo hin turreeti. Isaati anuma. Dafee heerumeeti. Hin turte. Heerumu. Eesh. Heerumu. Bakka deemee tan faayisa bira. Isa bira deemee tan deebi'ee dhufu. Achi geessee deebitaa jechuudha. Taphachaan eegaa. Walumaan taphannu. Naani naguma yooni nagaaf na barbaadamu. Ara nagaadhaaf biyyi keenya nagaadhaan rakkina malee qabdan. Rakkina hin qabnu. Rakkinni jira? Hin jiru. Rakkina rakkootti gannee. Akka addaatti na barbaadde dheeni. Achuu yaaduma safara keessan dhufeen haati tokko bakka wal haasofsiisanii yaada wal jijjiiru waama jiru miti ree. Chun bakka wanta laa dhageessus wanta beektus yoo jiraate waliin dubbattee furmaata gootanii isin barbaadanii wanta jira wanti furmaata barbaadu jira namillee furmaatatti gochuuf qophiidhaan annetti furmaatatti gochuuf furmaata sin biraan dhabamu. Ntaate fuula gurgurtaa nyaanni laaqanatu nyaatu baatee mana. Saanduchi si nana feeruu dide. Yooni immoo yooni si feeruu dide miti ana eegita amale. Anis akka banjee walii deemnee nyaachuu wayyuu. Ati amma riftuutti dameen xanneedhaan duu qabdi. Amma nyaattee baate. Amma nyaabee. Sanuu nyaattiin guddattuu furdattuu gubadhe. Nyaachuu qoyri. Nyaachuu ilma nyaattu maata akka bakka. Maata. Godaraadhaan. Wajjumanyaan nama fuqqattee maare shimma maksatti fallaan madaate kan mataateen fallaan wayyuu jedhamanna fallaan mataate jaarsi ko sinna keenyan garuura dhugaa indallan haadha meesti jaarsi magee kana maali guyyaa tokko nutti agarsiista jaarsa ko tokkicha ko ija ko jaarsa dammee eessa fa'a tokkicha dammee bareedaa ko maal fa'a achi gaafatee na raaraan yoona achi gaafatee laalaa yoona Video keessa natti qooslaan dhuftee nan fudhattu. Video keessa Ilaala dhinkaan sila video kana laalaa. Kottu narraa fudhadhu. Na gubdee na gubde. Hara cirree qopheessine siin. Dhuftee nan fudhattu ayoo stishi. Fagoo jirta moo dhiyoo jirta? Kan jedhan sanatti banee yoonan sin hin bochise. Maaliif hin bu'aa? Waa mata ruuf kaatiif hin bu'aa? Boosatti. Maalichuudha? Maal akka taate? Maaliyaa? Yoo uffata miicuu laawundariin jira. Yoo uffata miicuu ta'e laawundariin yaaddeessu inni kun. Laawundariin akka kootti qulqulleessaa yoo nyaata ta'e immoo akka kootti qulqulleessanii dadachaasanii mana kee dhiqanii hojii isaaniitiiti dadachaasan. Sarraatanya galfanna qabaanne. Sarraatanyaan akka dameetti siif ajajamti taanaan rakkoo hin qabu. Baay'ee bakka hin deemu kan biraas keejulee kan biraatu hin qabu ni yooni nama ta'inaan dhufee. Iddoo biraa deemuuf turte? Anis jaarsa koo bira deemuuf kan tureen naan Insabdi na bira dhufuuf turte yooni. Isa bira. Ana bira dhufuuf turte. Ati akkatti na barbaaddu bartee mee beekaa dhaabbatti ta'e meeqooleen wal bira wajjin deemuuf turte. Jaarsa koo bira deemuuf kan tureen yooni. Are rakkoon hin jiru jara nagaa. Dhiifama guddaa sin jedha. Maali? Dhiifama sin gaafadhu dursa. Maaliif? Dhiifama kee hin fudhattuumi. Kan hin qabu sibira rakkin hin jiru. Maayidhaaf? Yaadamtu hin jiru yaadama tokko fasin barbaade. Maal? Jechuun ilaalee. Eerumuu kan jechuudha. Eerumi ati qoosiin qoyi dhuguma sitti mara. Sin jedhan mala laasa. Ganniidhaan yoo tana ganni hojjumaa jalqabe jaarsummaa. Way ganni moo argee beekaan argee hin beekuun. Rabbi argee hin beeku sitti argee beekaan. Innaa argan kaameraan Arsaa jiru. kaffalaa fi jira yooni. Lakki. Sama Lola dhaqee anaafuu lola dhaqee hin beeku. Saboodaa somna ammatti qo'aa hin ariifadhuuf yooniin dhimmichi maal fakkan barbaade qofa nutti himuuf malee waa'ee waan sana kana haasa'uu dandeenya mee biyyoonni wajjinuu baay'ee ati ijoolleedha taa'e. Ganaa guddatta. Anuma. Hin guddanneen Hin guddanne isaan murteessan. teenyee hojjaan keenya iyyuu siin gittaata agartee taate. Ganaa guddattee. Ati asirra ta'e Bakka taa'umsa keenyaa asirra isin jaalakkoon. Asirra sotee seemu. Ani immoo sonnaa badde sin jaalaayu. Dhaabattee xiqqaati. Maalidha mee yooni nagumaaf immoo. Nagumaa fi garuu gaawwan biraaf osoo hin taane dhiifama guddaa isiniin jecha injira miti hiriyaadha tokko tarii nuti silaa walumatti dhiyaanna hiriyaadha. Waa baay'ee wal gaafanna miti hire. Wanta rakkoo yoo jiraate si rakkoo waliin furraa
bakka rakkootti isin qaqqabaa jirtu yoo rakkoon isin bira jiraate isin qaqqabaan jira isin lammanis immoo waliin ooltu waliin adeemtu adeemsi keessa silaa tokko dheeyyaadha ani immoo tarii bakka jechuun nama oduu namaa dhagee oduu namaa dubbatu yookaan immoo oduu namaa dhagee yookaan immoo bakka isaan akkana godhame jedhee illee isinitti dubbachuuf osoo hin taane xiqqoo haaluma namni alaasootu xiqqoo sirrii miti sanuma saniifanii jechuun natti ulfaate garuu amma jechuun damee wajjin waliin guddattan jechuun waliin guddattan gaafa isiniin jedhu ati obboleessa dameetii jedhee yaada jechuun gaafa taa'ee yaadu amma gaa nama waliin guddatee nama ollaa ta'ee nama rakkina hundumaa waliin dabarsin jiraamte yeroo isin rakkatetti rakkina ishee keessatti wajjiniin waan fudhataanii dabarsine sanuma saniifan jechuun akkam isiniin jedha jechuun bakka natti ulfaate beektaa waan namni haasa'u tokko yaaduma tokko jechuun ifaaf toomina wal gaafannee furmaata jiru osoo waliin haasofnee maal hojii jedhee isin barsiisuuf si yaame jechuun waan akkamii jechuun bakka amma ani shakkii isin irraan qabu laa jechuun dhugaa dubbachuuf maaliif nuti maatiin keenyas maatii tokko jechuun maatii keenya maatii kiyyaa maatii keenya jechuun immoo maatii keessan miti nuti wal keessa jira laal jechuun baay'ee wal jaallannaa baay'ee walitti dhiyaannaa maatiin keenya wal beeku waliin guddatanii waliin guddanne hundi keenya iyyuu tarii ani saalama hojii fi isin irraa adeemu malee irra guddeessa isin kan yeroo dheeraa waliin dabarsee waliin guddate jechuun nuti beeksisa yookaan immoo obbolaawwan jechuun wanti nama sobsiisu jiru obbolaadha waliin jenna jechuun namoota alaa haalli dammeetii fi iyyuu maaliidha jedhanii mana lama sadaan tokko na gaafatanii naani maaltu jiraan naan tarii bakka haalli isaanii sirrii miti jenna akka qaamaan isin gaafadhee isin gidduu rakkoo akkamii akka jiru hubachuuf malee an biraan miti jechuun waan ta'uu qabus waliin mari'annee waan taanes waliin mari'annee wayyaaf miti jechuun rakkoo nan galle manaaf nan galle ay nu batta garuu hin beektaa damee fi yuunii jechuun wal jaallataaru kaan akkam jechuun jaalala sabboonummaa irraa jaalala biraa jedhanii odeessu oduu namaati laal sin jedhin kolfiin kaate naa kanumaa fi isin barbaade magalaan jiru yaadi kee maali jechuun bakkeedha wanti dubbatamee isin immoo maaf gaaffisitu biyyo jechuun namni jiraamte haal takka fakkeenyaaf namni oduma garaagaraa odeessaa tarii namni nama arguu miti namni nama arguu danda'a tarii immoo hinaaffaadhaaf immoo waa baay'ee haasa'uu danda'u jechuun namni oduu kana isiniin jechaa jira yaadni kee isinii galee na hubattanii na hubattanii na dubanne maaliif na galli akkamitti isinitti himu si galeeyyu ani laa hamaa biraaf hin jenne bar jechuun immoo akkasii walirraa fagaattaniif miti yookaan immoo akka isin waan biraa taataniif osoo hin taane hin jiraa miti nama oduu namaa kan dadhabedha namni akkana jedhaa obboleettii deddeemtee maan isaati jechuun bakka waa baay'ee haasa'u sim jedhanii odeessu kan nama oduu namaati laal humnaati oduu namaati obboleettii kee shakkii tarii an kanaaf isin gaafadhame oduu namaati isin shakkina isin gaafadhe malee maal hin balleessin jechuun maal immoo wanti ta'uu qabu yoo jiraate walumaa waan du'aa mari'annee waan goonu wayyaa jedheeti malee wanta biraa fameenyi biraa miti bar jiraa miti wanta dhageesse tokkummaa nama gaafattee namarraa dhugaasaa qulqulleessuu wayya miti naarte lakki gaarii ma gootetti waan balleessin qabdu jechuun lakki sanii miti bar ammatu wantumti barbaade jiraate iyyuu walumatti himnee nu ta'u silaa waluma jinjirraa rakkina keenya waliin hirmaataarraa wanta ta'uu qabu sonatti himtanii wayyaa jedheeti laan dhugaasa isin irraa adda baafachuuf jechuun akkana oduu namaa jirtu moo riimmaan keessan akkuma sakaleessaa sani moo riimmaan keessan gara biraatti jijjiiramee isiniin jechuuf waan biraa osoo hin taane gara maalitti jijjiirama Anjay gaafachuu oduu namaa jirtu dhugumaan maal kafaltaa qubna gara haasaa ka'e dhuguma qalbii irraan jiramu waan namni nan jedhe isin gaafadhe malee wanta biraa miti laan jechuun wanta jiru dhugaa dubbachuu wayyaa jechuudha wal dhossoorra jechuun nuti nama akkasiis miti wanna taanee fi jechuun iyyuu baay'een jaalladhaa baay'een kabajaa irras boorsillee akkasuma an oduu namaatiif immoo si jibbaa yookaan immoo oduu namaatiif akkan si godhaa yookaan immoo oduu namaatiif nurraa fagaachuu qabdaa miti
Aras boris akkuma kaleessaati manni keenya kan keeti jechuun yaada jiru si gaafachuudha bakka yaada dhugaa jirtu qulqulleessu wayyu. Yooni maal taate? Homaan tane koo akka mareetti siin xiriyeesse gaafii kanaan. Natti dubbattanii. Gaafatamni gaafatti qabe. Ani fiyyuun walitti dhufeenya tokko qabaanne ati hin beektu nuti dhoksina turre. Jechuun iddoo jinoo la sintu beekaa fi kanaaf iyyuu natti maadhaanuma isinirraa barbaadeen malee waan biraa isin jedheeraan. Koo anis koo jechuun akkas jedhamu kaandee. Bakka kana booda mootu waan barbaade ta'ee rakkoon barbaade uumees bakka isin gaafachuun qabu isin mareechuun qabu akkasi. Lakki Akkasin jenne. ati baga gaafatte amma gaafa yaadun sirriidha jechuun oduu nama bakki sana dhaabbisuu furmaata isaanii gadi nama waan ta'eef. Kanaaf iyyuu nuti immoo oduu san nageenya oduu namaa san dhaga'uu dhiifnee oduu san furmaata ta'uudha bara kan nuyi jecha. Ati nu shakkiteere amma dammee iyyuutti shakkiteeti. Dammee iyyuutti shakkiteeti. Hin shakkine jecha namaa nagee. Oduu shakkine ta'e immoo nun gaafatu turte kaayyoon hin sobi. Isin gaafachuu badii kiyya. Ani nan beektu turte ati obboleetti kee hin beektamti iyyuu sin beekta akkamitti waan akkasitti nu shakkitareeti ani immoo walitti Ani si shakkine bara amma fakkeenyaaf jechuun amma injira mitiree ani amma fakkeenyaaf iddoo hojiin ta'a mitiree jechuun bakka isaa barbaade si deemtanii isaa barbaade waliin galtanii rakkoon hin jiru koo inni kun jechuun injira mitiree noormaaliidha bara isin hiriyaadha waliin guddanne jechuun iyyuu jechuun akka obboleessa kiyaatiin haala innis siifis obboleessaa yaadan namni kana jedhee jennaan haalli isaanii akkasirra jiru. Nah jadi mulai makanya karena jadi nani mali fi rakini kum mali dah kan jadi musim gafat den. Aku mana itu gafat cuma balik setiap kau dulu. Baganu gafat tu cuma orang kisah ke juga asal musib dah goram itu. Jadi amma tu amma tu dah waktu kontes nawat tani waktu kuaya kisah nage osong gerati kabat dek kesumati sini lah lemo wantan nage sini tu dubat deh format tu sogone wajah tani ya dusun. Aku mau mareti ayucun aku mau belum matu kot. Osok kasih mal fakkat tadi itu. Ayi rakkoon qabu ani gama kun sirrii gaafatte furmaata saama maybe wajjin utuu hin taane waan inni itti kennuu danda'udha gaafa yaadu jechuun ganaan wanta dammeessis rakkisu yoo ta'u taani wanta itti gochuu danda'udha. Furmaata maatti gootaman jechuun furmaata kana sin gaafadde milaki amma wanta biraa osoo hin taane jechuun furmaata biraa wanti itti gootu qofaatti hin jiru laal jechuun nurraa fagaadhu osoo hin taane amma fakkeenyaaf namni waan madhageenya tokko nama gaafata laasii galee hunduu dhugaa miti hundis soba miti laalama waan tokko gaafa namni waan tokko namatti himu namni waa malee hin jedhu maaltu ture jechuun naaf ibsaachuu barbaade malee agas mara maaree sirrii ma jirtaan jedhe yooni amma satti waan balleessitan qabdu hundi dhugaa miti hundi soba miti akkuma ati jettedha bakka yaadi sin jedhamni keessa keetu sin jedhamni kanaafuu already keessa kee sin jedheera ati garuu waan keessi kee sin jedhe dubbatta waan namni dhagee plus waan keessi kee jedhuuf dhaggeeffattee dubbatta waan ta'eef dogoggorri hin jiru inni kun immoo furmaata isaa na bira jira. Iyo laale furmaata biraa miti bara ani jechuun ilaale akkuma ni jedhamee ilaaluutan si ilaala akkuma si ilaaluutti si dammee ilaalan dammeef si gargar baasee hin beeku laa guyyaa tokko illeen garuu immoo wanta namni jecha nuun jedhu kuni dhugaadha jettee wal gaafachuun immoo rakkoo yoo ta'e dhiifama saraan kan dura yoo dhiifama sin gaafadde bara garuu immoo ati akkati nurraa fagaattee akkati yookaan immoo walirraa adda baan osoo hin taane jechuun akkama kaleessa dheengadda miidhaa baay'ee keessa turte dammee yoo ta'e fakkeenya baay'ee argaartas waan sin dabarsite argaarta. Garuu challenge san keessattanis baay'inaan illee biratti argamee kana san illee hin jenneen garuu yeroo ammaa kanatti immoo dammeetti dhiyaadde waan hin jiruufi isinitti dhiyaadde waan hin jiruufi indaawwan rakkoo seemmoo sirratti gatiin deemaa ture laal waan san keessa jirtu naa hordofis hin jedhee garuu namni kana jedheeti wanta kana akkam goona jedhee isiniin mareechuun kiyya tarii badii qabadee yaaduun waan masin jaaladhu malee maan artay Nah kanaaf isin gaafadde atoo bakka shirakin qabu gaaffiin kee rakkoon qabu bagana gaafatte baganu gaafattes gen furmaata isaa rakkoon qabu ne biraa hedduusi furmaata maali furmaata biraa maal qabu bakka kana laki furmaatuma biraa sun taane laki amma fakkeenyaaf namni oduu namaa kana jechuun injira mitiree oduu namaatiin moomoo sun taane oduu namaa akkamitti mo'achuu dandeenya kan jedhu la sigalaam yaanne kiyya jechuun akka namni nuun jedhe jirramu akka namni nuun hin jenne jirraa isa jedhamu beekudha malee wanta biraa miti ko kun jechuun amma namni fakkeenyaaf sobbii jecha baay'ee nuun jechuu danda'an motorii fakkeenyummaa gaarii agarsiifne nama san mo'anne nama san qaanessuu qabna dha yaanni keessanii galee jechuun oduu namaatiif bakka kennu osoo hin taane warra odeessan kanaaf maal ta'e hin callistanii Maal jenneen ani ko anis jaaladhu fi waan barbaade sin gaafadha waan barbaade yoo jiraate waan ko rakkoon qabu ko waliif ibsuudha malee wanta biraan hin jiru bar jechuun waan wal dhisuun qabnu wanna ta'eef atoo bakka waan adda deebiin adda narraa hedduu hin jiraatini garuu furmaata narraa eeguu rakkinaan qabu ishee
Kanaafuu uummata komii ati gaafachuu waan. Lakki furmaa amma lakki amma ta'e ooyi godhe. Maal isin nama hubachaa jirtanii bara. Yaadni kee isinii fi faantanii. Harreeyoon yaada kee fanaa ta'eera dogoggora qabdas immoo jechaa jiru. Gaafachuun kee sirrii madha. Yaadaa safti sirriidha. Waama gaafachuu qabdu gaafattee garuu gaaffii kee kanaaf deebiin eeginiin jechaadha. Deebiitu hin taane furmaata eegi. Achuun furmaata gaafan sin jedhu wanta barbaaddu wanta gaafatame kana yaada akkasii kun meebi lammata deebii akka namni gochuu waan danda'uuf. Jechuun lakki furmaanni biraan hin jiru ilaala. Amma jechuun furmaata biraa qofaatti wanti ta'umtu hin jiru ilaala. Siigalameeyyuu. Jechuun furmaata waliin goona wanta jechi namni jedhu amma fakkeenyaaf waa baay'ee sin jechuu danda'a namni waa baay'ee sitti himuu danda'a la siigalee wanta tin goone godheera jechuu danda'a nama amanuun gaarii miti garuu oduu namaa kana akkamitti mo'achuu dandeenya oduu mataa nu caalee jira siigalami namni waa baay'ee odeessaa jira wanna ta'eef oduu namaa kana akkam goona oduu namaa nama inni daba kanaafuu namoonni inni ala bar kanaaf isin jedhe bar amanaa isin jechaan jiru bar furmaata isaa akkam goona dhala yaadni kee isin hin galle jechuun ammatu wanti barbaade jiraates immoo ifa baasan nutti himaa kasi maane nangala bakka kakka goonu yooni walii gallee irraati rakkina hin jiru maalatu walii galla jechuun furmaata isaan irraa egaa rakkina hin qabu kanaaf amma adeemuutti sila yoo rifachaan jira waan biraa yaadinatti rakkina hin qabu iddoo biraa inni ta'e rakkoon qabu waan biraa yaadiniti waan biraa maa son ta'e jiruuf deemee deebi'a yeroo biraa wal arginu shi bakka waan nageef waan barbaade sin gaafachuu hin danda'u ati yoo gaafachuun kee dogoggora min hin jedhee ammas bar waan rakkinaan keessa jiru sin ittiin immoo jechuudha bakka akkas tana waan dogoggorteen yooni amma kam seete ati waan balleessite hin qabdu gaafachuun kee sirriidha waama gaafachuu qabdus gaafatte garuu amma irratti wanta jiru furmaata isaanii wal waan ta'eef banaa addanni wajjinis kana ganaa wanta baay'ee madii barbaadamu miti baay'ee utuu bilbilaan natti himte wanta ni gochuu danda'udha kana laaki ayisaan bilbilaan waan akkasii haasa'u qaamaan waa sun dhabee jedhe rakkina hin qabu shi bagaa fiyyuu maaliif ijoon hin jabaadduuti bakka yeroo biraa wal argina shi maarree kotti teenya hin tola yeroo biraa hin deebi'a rakkina hin qabu akan booda si dawale wala garaka haa ta'u shi ifa si geessu garu dammi mana gede rabbi bakka na dawale si booda wala garaka maannet maantaati ndi maalum bille seren nan deemu fanan garmana wajin dem nagaa barbaadu nyaadhu nugu bakka akkam deemene nagis na yoo kana ta'e moo na si jango mana nagisi nan de badu kana ndi na marre majer ko mana nagis koka ko mana nagis na yoni nar serra are naartinen gaafi gaafatamu qabu si gaafatamu adeemi